Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya egaa har'as walitti deebinee jirra. Viidiyoo bashannansiisaa fi bohaarsaa ta'an qabannee dhufnee jirra. Egaa ittiin bashannanaa ittiin bohaaraa hanga dhumaatti kan wajjin laallu ta'a. Egaa na wajjin turaanis afeerraa kooti. Warri maatii keenya taatanii fi maatii keenya hin ta'in hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi rabbi isinirraa jiraatu isiniin jecha viidiyoo eegallee jirra. Gama viidiyoo. Warroonni jaalalli isin hin qabne maaliif akka jaalalli isin hin qabne beektan? Ayyee. Sababni isaa Haa. dhiigni keessan oola. Isin jaalalaa miti jechuudha. Elektirikiin isin hin qabu. Wow. Isin jaalalaa miti elektirikiin isin hin qabu. Qoyyoo sirraa qabamuu jite ifaan akka hin qabne akkamiin beekte? Waa. Lime. Asumarraa dhiiga na waraabaa oolan na yaammatanii hospitaalatti amma dhiiga narraa waraabaniitti na gallakkisan. Yaa salaam. Sababni maali hoggaan jeenni fayyitaadha. Akka kaanittuu dhiiga hin qabu. Dhiiga Oromoon na keessaa fixe. Hanguma hafee hoo faranjiin na keessaa dhugaa jira. Yaa salaam. Ana gooticha faranjii, ana gooticha Oromoo. Dhugaa keeti. Yaa salaam. Dhiiga biyya lamatti kenna. Afrikaanis dhiiga kiyya na xuuxxi. Yaa salaam. Faranjiinis waa'ee fayyaa kiyyaatiif dhiiga kiyya xuuxxi. Garuman seenuun dhabe. Afrikaa baqadhee as dhufu. Yaa salaam. Afrikattichi baqadhu dhiiga kiyya xuuxama. Ifeettuu dhiiga hin qabu na dhiisaa. Karri ittiin duraa baatu hin jirtu jechuu bara. Gizee garanaas deebi'e cinqii hiraar dhiiga keessaa xuuxxee fixxee. Gizee achi jiru gaa faranjiinis fayyaa teetiif jettee dhiiga keessaa guurtee fixxe. Kaddee kiyya rabbi si haa gargaaru gaa. Si dabaadhoo. Akkamitti akka sooramu Ayyee. beeka. Haa. Garuu poolisii sodaatee Waaw! Akka akkamitti akka ittiin sooraman niin beekaa. Garuu poolisaan sodaadhee dhiisee. Maal yaadeeti dhiroo? Karaa ittiin sooraman dhugaa karaa tokkichaa santu jira. Qabamtee taanaan hin baatu. Waaw! Silkii abba silkii abbaan bira hin jiru. Ayyee? Haastaa. Haa. Abbaan silkii hin jiru. Maal rakkoo qabaree? Eessa kute? Naasi eega. Torumaa duraatu yoo kaasuu dhabde yoo afaan keessa nasraati kaasuu dhabdu silkii namaa. Yookaan immoo yoo kaaste nama nama sinasraataan dubbisuu. Sanii naasi eega. Ati naa eegi. Wanti kun garuu ooma dhugaati haa ooma dhugaadhaan lafa jiru. Warri bilbila namaa kaastanii abbaan bira hin jiru. Eessa kute takkaa bakka inni itti kute itti himi takkaa hajaa akkanaatiif ba'ee jeen takkaa bilbilli chaarjirra jira jeen. Anaa si eega. Waan biraati waa. Rafee bar. My God. Ol ga'ee harka dhannaasu. Waaw abbaa. Dhiiroo laffaatii inni laffeetu firii isaa biraa isa raffisee moo? Laffeetiin fitiin qasaa tana biraa rafe. Hooma lama. Haa. Haa. Har'a maaltu si ajaa'iba godhanyaa? Har'a Haa. waa hedduudha. Boonni hedduun sun maal fame? Fakkeenyaaf amma faranjiin xayyaara hoggaa tolchite. Ayyee. Hoggaa tolchite jechuudha. Haa. Fakkeenya waa godhatanii beetee tolchanii. Beekama sun. Xayyaara allaattii Ee allaattii barartu. ay, allaattii barartu Isirraa fakkeenya fudhatan Fakkeenya jechuudha. fudhatanii tolchan. Ayyee. Markaballee doonii qurxummii ilaalanii Ee tolchanii. dhuga baanti tu yaqeena dubbiin. Akkasii miree. Ayyee. Ayyee. Bombaa. Bombaa. Kayaa kan. Fakkeenya maalirraa fudhatan bombaa? Bomba ah. Antanaa tana dhibde. Bombaa kayaa fudhatan. Waaw. Bombaa fakkeenya maalirraa fudhatanii tolchanii? Maalirraa fudhatan? Keenya kayaa'u. Mee warri argattan. Waaw. Boicha sobaa booyi. Bocha sobaa booyi. Siifatis booyi. Ati fakkeeffatte? Harka gabirraa godhe. Ijoollummaa. Boy. Yaa boo'icha sobaa boo'ii jechuun nageenye moo? Wow, ijoollummaa tana moo? Ah. Hiyyeessi dhalaa jaalala barsiisuu, kunuunsee guddisuu. Hayyee. Tujjaarri garuu ta hiyyeessi jaalalaan kunuunsee guddise ta bilchaatte nyaachuu. Kan ittiin lafee bilcheessu hiyyeessaa kan nyaatu duree isaa. Abbaa taati itti laffaatee bilcheessite. Rabbi kan biraa hin nyaachisin. Wow. Ayaa keessani. Fayyuma sarara jina irraa qaba. Agaartu ቤተሰብ ቁጠባadhaaf dhufnee ቤተሰብ ቤተሰብ ቁጠባ Population jiru hir'isaa, population jiru baay'achaa yoo deeme immoo waan baay'eef nama saaxila isa jedhuudhaaf kan ka'e ቤተሰብ qusannaa maatii isa jedhan isaaf dhufne. Isarraa kan ka'e amma qusannaa maatii isin barsiisuuf dhufne. Qusannaa maatii mana kana keessa nama meeqa jira? 14. 14. 14tu jira. 14 kan keessani maal isaa qusan? Qusannaa isin barsiisna. Edda akkamitti dhaabattanii deemtu isin amma? Maal dhaabetti kaa? Akka nabbina dhaabatte yoon ta'e ciistanii bultanii maal isin aballii qabdu? Aballii qabdu kanarratti. Eenyumaan ciisaa dha. Haadha koo, ciista, baay'ee ciista qoya. Ati maal artificial artificial intelligence dha. Maa qusatamuu hin danda'u. Akkatti xixiqqoos maal Waa qusatamuu hin waaqni danda'u. fide maal? Waan waaqni fide hin jedhiin, ofii keessanii cabsaftanii cabsaftanii waan waaqni fide hin jedhiin. Indoom ijoollee tokko tokko ishiitti gibira qabdu. Gibira maalaan kaffalan maal? Maal isaa qusata gaa eega ganna qabe 14 jira. Maal isaa qusata? Wow. Walirraa seeqa, walirraa see, wali garagalchee jira. Amma yoo gadhiise dhiiroo akkamitti dhaabbate? Dachiin hin ceetuun? Mataan hirmataa? Wow, wow, wow! Dandeetii. Sanuu fuudhuuf moo? Abootaa akka kaanittuu dhaabbachuu dadhabde. Akka kaanittuu dhaabbachuu dadhabee jira amma gisee itti idaate. Akkam ta'a gala? Kornaa sanii fi kornaa kana dha'a gala gaa osii galaw galaw jechaa. Yaa Rabbi nu baasi. Ooh, what a beautiful girl. Hey, Hey, how are you? How are you? You look good. Okay. So I love you. Who's this girl? This is my girl, bro. I'm from America. I'll take you to America. Yes. I'll take you, yeah. Thank you. No, okay. Okay, bro. Okay. But she don't want. Okay, you want to be with me? Yes. Okay, let's go. That's what I'm doing right now. What you doing? Dhaga'i. Taa'i bro, taa'i, taa'i. What did I do? What? There's nothing I did. There's nothing. What the fuck? እና ለምንድን ነው ይዞሽ የሚሄደው አንቺን? ለምን ሰው ማለት ኦሊያድ ምንድን ነው? ያ ሰላም፣ ያ ሰላም። Prank እኮ ነው። አንተ ምን ሆነህ ነው? ምን እያደረክ ነው አንተ? ያማል እንዴ? Prank እኮ ነው። ምን ሆነህ ነው አንተ? Prank Prankiidha. Prankiin akkanaa eessa jira habiibi? Yeroo ammaan tanaa tanatti bar prankii gisee dalaytu abbaa mariidhaan dalayta malee yoo kan lubbuu ta'e balleessiti. Hai, maal taate? Wow. Yaa salaam, keesha kaayyate. Akka dhagaa kun olaal waan ofiitiin boonuu jechuun ittiin qaanfatiin abbaa ta'e waan qabdu itti qaanfachuu dhabuudha abbaa kiyya. Akkanaa wayyaan baana si. Wow. Commentii aslii onnee. Qoy komantii asliidhaa sababeeffatteeti akkasitti bineensa ala keessee nu garsiisuu jirta moo? Moo asliidhaaf qopheessitee koo nyaadhu jechuu jirta? Waa asliin jaartii qaba. Borsaatii torbatti kottaa intala naaf eebbisaa dheera abbaan koo. Ayyee. ምን አልክ? ምን አልክ? ና ና ና ና ና ምን አልክ? Boorsaatti simmin takka baabii እኔ intala ተባረኩ Yaa salaam. እኔ intala heerumtiinoo እኔ ብሎ አባቴ። ኧረ የምትለውን አይገባኝም። በእናትህ በስነ ስርዓት አውራ። እኔ obboleettii baankiiruu fuudhaanu baankii obboleettii keenya fuudha jireenya widdii kanatti nurraa fuudhe. Yaa salaam. Gebbaano dhugaa baankiiruu garaasaa borcinu baale makiinaallee dhugaa gooftaa. መኪና አለው? አዎ እና ሰባት ሰዓት ቦር አካባቢ ና እንተላ ተባረኩ ዴቡ ተመለሱ ነው ኮታናፍ ብሳ ዴባ። Yaa salaam. ካልከው ውስጥ ምንድን ነው የገባኝ ታውቃለህ? 7 ሰዓት እና መኪናው ነው። ሂድ በቃ አሁን። Waaw. Akka waan jette keessaa wanti naa gale yoo jiraate makiinaadhaa fi sa'aatii 7 Kun akka harkaan sitti himee akkamii siin galin abbaate akka nagaasii caccabsiteetuma akka beektutti itti himta gaafa maaltu si darare wayi dararri hin jiru. Waaw. Caatiin muudii fida waan jedhamu jira. Dhugaadha. Dhugaa. Dhugaallee beekneerra. Waaw. Muudii fida. Yaada isaa keessa seennee qabamne inni gannuun teessisne malee personally anaan gannan teessisnes nan teessisus. Dhugaa jechi kun maaliif jimaa gizee qamaate muudii ariifata akkasii asii raa ittiin goota. Qoonqoo gizee nyaattu qiyaasaan nyaatta. Yoo qiyaasaa ol nyaatte haraamii jaal. Kanaafuu jimaa gizee qamaate muudii siif seenaa. Gizee muudii siif seente sangaa faagaan baasin. Haa haa waaw. Jaartii Dooktar Abiyyi bareedduun sun maqaan isii eenyu? Dooktar Abiyyi keenya kanama. Ee. Ee. Xuruyyee laata? Xuruyyee. Xuriyyee xuriyyeedhaa miti. Dooktar Abiyyi keenya jechaan jaartii isaa maqaan beektu? Hin beekne garuu. Waaw hin beekne. Dileera maal akka nama itti yaadu jirutti xuruyyee ta'e maqaan gahu. Waaw. Itti himi mee itti himi. Boksii. Yaa salaam. Deemta moo hin deemtu? Ni hanjamtaati. Waaw. Waaw waaw. Amilee cabe jeetiin dhiisee jaa lafarraan ari'aa. Waaw. Obboleessa kiyya nuti dhiira dhamaatu malee dhiira dhamaatu hin qabnu. Nuti dhiira qamaatee waa ofirraa ilaaltu malee dhiira dhamaatu hin qabnu. Jecha dhugaatii mi'oo? Waaw! Doolaaraa fi dooraara qabeenya Yaa salaam. darbiin maallaqa Hayyee. qabeenya hin qabiin ati ammoo fayyaa ja'a waan qabduuf maallaqa laaltee Yaa salaam. turin tanaafuu maallaqaaf jettee hin kutin nagaan naa. Waaw! Dhugoomsitee garuu itti namni jimaan afaanitti goggogee jira. Bishaan itti dhugii ofirraa jirti. Abeebti maal taati? Yaa salaam. Waaw osoo si taatee guyyaa cidha keetii wanni kanaa si mudate maaltu si dhaga'amame? Maaltu si dhaga'ama? Waan si dhaga'amu sammee komentii irra kaa'in ilaalla. Waliin ilaalla. Waaw. ማልጄ ወጣው ተራራ በፍቅር ልታራ ከሰማሽ ልስማሽ ድምፄን በቶሎ ሄሎ ሄሎ Wow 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 wow. Aboo namni qarshii barbaada lubbuu ifii gurgureeti akkana fida. Ahaay. Wow. Deeggaltaa. Maaltu lulata koo yeroo gadi? Yaa salaam. Maal arguu jirta? Wow. Dirree daawwattu buna nuyi deeggaltaa. Waan biraa dhabdee na dhungattee galtaa. Qoy maali wanni achi gadi lulataa jira? Achi gadi lulataa? Maali? Maaltu lulachuu jira? Uummanni achi garagalcheeti gara kaduubaa isa lula isiin as garagaltee kaduraa kana lulu jirtu. Uy! Yaa Rabbi nu baasi. Ati jaalattee dhiifte dhiira biraa jaalataa. Ta dhiirti biraa jaalattee dhiifte ati jaalataa kun amaluma jijjiirraa iddooti. Iddooti. Waaw jecha jechuun jecha dhugaati. Maaliif nama ati jaalattee dhiiste ka biraa jaalataa ka biraa jaalatee dhiisee sumaa jaalataa. Kanaafuu jireenyumaa tana qaba gaa maal gootare. Waaw. Haadha urgufee mootaan lachuutu. Maaltu du'e immoo laata? Haadha urgufee mootaan lachuutu. Haadha urgufee du'e. Wayyoo wayyoo haadha urgufee koo. Wayyoo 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 eenyu wajjin hin Baatee amlaak xura argita anta gimmaa. Naayyee. Haadha nyaatu gurbattiin takka akkanumatti qe'ee kanatti naa guggubdu. Maal ta'e immoo jaarsichi kun? Maal ta'e abbaan kan ammaa dhaqottee ilaaluu qaba. Ilmoo jennoo. Guruchi sun eessa dhaqe? Luucceen moo? Eenyu luucceen eessa jira? Amma gadi ba'e. Ani maalan godha kaa mucaan kun qe'ee noonu nuti silaa warra du'aa deemna. Qe'ee maaltu eega birqee noo eessa deemte? Abbaa. Inde maal goota achirraa? Ittala haadha nyaatu. Maalan balleesse? Maal gootaate achirraa si tolche? Ani luucceen kaana isaatiin deeme. Haraka ina xalaa uffachuu bichaan na hafe. Uffatte gaafi demoo. Lakki kaa kuni warra du'aatii muti intalaa birqee. Waa harmee. Naxalaa isa kuula gurraachaa naa fidi. Tole harmee. Kinoo fidee harmee. Hooda kana galchi qe'ee immoo siraataan eegi. Tole harmee. Naayyee. Qe'ee saraataan eegi intala. Tole abbaa nan eega. Hayyee. Qe'ee siraataan eegi. Tole jedhee miti. Wayyoo wayyoo haadha urgufee wayyoo wayyoo haadha urgufee. How are you? Wayyoo koodee koo wayyoo obboleessa koo. Dubartii wayyoo obboleetti koo wayyoo obboleetti koo. Wayyoo obboleetti koo wayyoo. Dhukkubsatteen. Wayyoo obboleetti koo wayyoo koodee koo wayyoo obboleetti koo. Ishii kutuuramu ishee hangafa. Ishee hangafaati. Ishiin xonqaayidha duraan duute. Wayyoo obboleetti koo. Wayyoo obboleetti koo wayyoo. Akkas miti mee? Maatti beekta akkas ta'edha. Maal dhalatte? Harmeedhame. Haadha kooti. Wayyoo haadha. Yaa haadha see. Abbaan urgufee. Indee haadha urgufee daabjuudhaan duute. Deemtaa nan awwaali. Haadha urgufee ani sin awwaalu mucaan keessa awwaalu. Harmee. Warri manaa jirtu. Ilma haadha nyaata jechuun. Malan balleesse abbaa. Malan balleesseetta. Ilma haadha nyaatu hin buutu. Malan balleesse abbaa. Wow. Wow wow. Taaziyaa deemtee namni du'e gisee lafaa keessa awwaaltu siin jee. Abbaa ta'e maaltu abbaa isaatu achi dhaabbata moo miila isaatiin namaa sii malee. Wow. Wow. Ni qabda hagam foormiin nu garsiisuu keetii miti. Ni qabda rabbi magaalaatti haa baasu malee homaa hin jennu waan biraa. Hiphaqa. Ilkaan hin qabu muuzii fayyaa liqimsa. Daabboo. Yaa salaam. Ilkaan hin qabu. Muuza fayyaa liqimsaa. Daabboodha. Daabboon ilkee hin qabdu nama ciniin dhugaa isin. Yaa Oromoo tiyya qaalii. Ayyee. Isiniin ani isinii dhaamu. Ayi aboo. Laal intala haadhaa fi abbaan laa sharmuuxaa itti hin fuudhina. Maal jechuun intala haadhaa fi abbaan sharmuuxaaf itti hin fuudhinaadha. Nuu dhaamtee jirta nuu dhaamuu keetiif galatoomi. Maalirra dhaabbatteeti garuu kajacha kana nuu dhaamte. Naan galle yeroo wannummaa nati jettu intala haadha abbaa sharmuuxaa hin fuudhinaadha. Haadha faaxee tana. Haadha faaxee tana biree yoo ijoolleen tun sherraa goote geessite malee. Haa. Haadha faaxee tana laal. Haadha faaxee ammaa haadha faaxee. Haa. Amman. Ayyee. Laal. Hoggaa akka itti qabde akka itti qabde. Laal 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 laal. Laal. Amma beeku marsaa lamma sadaffaatiif deemna. Yaa salaam. Yaa salaam. Yaa salaam. Yaa salaam. Maal jettan mee kana hoo yeroo fide egaa. Maal jettan? Homaa nyaanne homaa waan inni irraa jiru hin qabu. Maaliif nama guddaadha? Nama guddaadha wanni akkanaa hin eeggamtu. Kabajaa gaarii. Waa. Fuudhee bara. ድረስልኝ! ኧረ እባካችሁ ዝም አትበሉ፣ ዝም አትበሉ እንጂ ተንቀሳቀሱ። Maaltu tasuma jedhee kaameeraa garraan xaqqasuu isaata. Waaw. Waaw. Oromiyaa tiyya naaf misoomii. Waaw. Awooti kan dhaqa. Ammas moo. Awwan naaqarni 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 godhachiiste yeroo maanti taphata daa'ima kanatti. Si biratti an jalloodha moo diriirtu? Nama akkamtu na dhufe? Har'a ta'e zamaanoo. Laali. Jalloodha. Waan godhe tiktookii waan godhe hin beeku. If biratti an jalloodha. Yoon akka ticha keessatti if laalu. A'uuzu billahi mina Yaa salaam. Miyyoon akkamitti if laalee jirti? Wallaahi yoo si biratti ilaale yoo if biratti ilaale jallo yoo if biratti akka wal cina ilaale akkas jallo hin beeku waa waa tiktookii kana godhe. Maaltu Awoo. bareedduuti? Zamaanoo sitti namne irra. Tutu Jiruu miti bakka irra jiru jiru jiruu miti. Ni diriirti inshallah jiruu nama hundi jallatte. Barana. Kaameraadhaaf. Yoo nama akka si biratti if laale of laale jalloodhaan. Har'a ta'e. Kana laaltu an diriirtuudha. Jalloodha. Jalloo. Waan akkanaatti akka dhageessu. Nageenya qabu. Akkanaatiin naa garuu dide. Qoy anas irraa meeqa. Waaw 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 jabtuu si qunname gamarra. Waaw zamaanoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi Eenyu wabarakatuh. isin jedhani? Saaliyaa Mahammad. Saaliyaa Mahammad. Saaliyaa eessarraayi? Magaalaa Dirree Dhawaa. Magaalaa Dirree Dhawaa maashaallah. Saaliyaa gaaffii tokko si gaafadhu. Abshirumaa rakkoon qabu. Okay, mee Saaliyaa ummaan tee lubbuun ni jirti? Jirti wallahi alhamdulillah naaf. Alhamdulillah. Mee ummaa tee hangam takka jaallatta? Jaalala ummaa keetiif qabdu ibsi yoo siin jee akkam jettee ibsita mee? Wallahi ibsuu hin danda'u maaliif duniyaa tanarra alhamdulillah isii lubbuun naaf jiraachuu waan guddaadha. Haati haadha tiyya caaltu ni jirti jee hin yaadu. Alhamdulillah ummaa tiyya rabbi. Dhugaa namuu haati haadha isaa caaltu hin jirtu. Mee Saaliyaa rabbi umurii siif haa dheeressu dhiifama wajjin ammaan tana irratti dawwalte guyyaan irraattis guyyaa gammachuu keetiiti. Ummi tiyya yoon hanga irra si balleesse si mufachiise arraan tana as ga'uun kiyyaa'u sababa keetiini hedduu takkan si jaalladha dhiifama naa godhii jechuu ni dandeessaa? Hin danda'an alhamdulillah ni danda'a rakkoon qabu. Dawwaliifa. Ummi salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagayaami. Ayya bana haimo. Ummii wahiin si gaafachuu fadhaati. Ilaa har'aa waniin akkam jetta wahiin si gaafachuu fadhaati. Ilaa har'aa kan waniin si balleessee jiraadhe akka dhiifama naa gootuun fadha. Ilaa har'aa waniin si balleessee jiraadhe dhiifama naaf godhii. Ummaatii yaa Rabbi wajji bakka ati yaadde siif gaheetiin jira. Insha Allah bakka tana caaltu siifiin gahaa. Masha Allah masha Allah. Ibi kola senteo. Nin seena ummii amma intarfii takka irra jirra. Tana jecha Ayyee interview irra jirtan. ee ummaatii umrii dheertuu siif haa kennu. Umrii dheertuu siif haa kennu. Amin amin ummi ol waamuu qa. Sabika deemtu si haa gobaatiiti. Ummiyyee humaa insha Allah bakka guddaan siif gaata tana caaltu. Insha Allah biiznillah rabbiin siin haa qo'ate. Filmaan uummata Muhammad cufaa ummi keetii jaaladha. Ummiyyee humaa umrii kuma kuma rabbi si haa ida'u. Ee humaa ee ati na bira jiraachuu baattus du'aayii teetiin na bira jira. Eenyutu bira jira? Du'aayii teetiin na bira jira ati na bira jiraachuu baattus. Aywa insha Allah. Ummaa keetiitu si bira jira kaa. Alhamdulillah. Amma eessa jirta? Amma galuuttiin jira karaa gubbaan jira ummii. Har'aan dhayne? Dhayne galeetiin siif dawwala haya ummii tiyya nageetti. Ayyee suuraa Siin jaaladha. Ayyee ummii. Haye siin jaaladha ummii. Jaaladha siin jaaladha ani. Hanga ati na jaalattu waliin si jaaladha. Aamin aamin. Ani siin jaaladha. Kuma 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 si jaaladha miliyoona miliyoona si jaaladha ummii tiyya. Hangam takka na jaalattu ummii. Wallahi waa'een aadaa hedduu ulfaatti. Rabbi isinii kenne rabbi isinirraa fudhatin. Waaw. Jabaadhu bro. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya egaa viidiyoon keenya kan hanga ammaatti daawwanne kana fakkaata egaa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagayaan turan afeerraa keenya.